Harka fuuni akkam jirtu kabajam tota daawwattoota TV Mo'a oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaanneen isinitti himaa oduu waliin ammas garan Baayiruuti. Liigiin diinagdee fi nageenyaa dargaggoota Itoophiyaa dargaggoota hojii dhabdeeyyii hojiitti galchuuf hojjechaa jira jedhame. Godina addaa naannoo Finfinneetti bulchiinsa magaalaa Sulultaatti leenjiin dhimma nageenyaa fi akkaataa hojii uummachuun danda'amu irratti dargaggoota bulchiinsa magaalichaa fi naannoo ishee irratti walitti dhufaniif kennameera. Dargaggoonni leenjii kanarratti argaman akkaataa itti hojii keessa galuu danda'anii fi komii kanaan dura gama hojii dhabdoota ijaaruu irratti hanqina turre kaasuun waliin mari'ataniiru. Pirezidaantiin liigii fi dinagdee nageenyaa dargaggoota Itoophiyaa obbo Biraanuu Baqqalaa akka jedhanitti liigichi dargaggoota magaalaa Finfinnee fi naannoo ishee jiran hojii keessa galchuu fi dhaabbilee dhuunfaa fi abbootii qabeenyaa waliin waliigalteen kan mallatteessan ta'uu fi dargaggoonni keessumaa naannoo Finfinnee jiran fageenya irra ta'anii Finfinneen kan keenya jechuurraa keessa galanii akka hojjetaniif haal durii barbaachisu xumuramuu dubbatu. Maqaan koo Biraanuu Baqqalaa Margaan jedhama. Gaheen hojii kiyyaa as keessatti pirezidaantii liigii diinagdee fi nageenya dargaggoota Itoophiyaati. Kaayyoon liigii irraa nageenya irratti inni lammaffaan immoo waa'ee interpreneurshipii yookaan hojii uumuu irratti kana fakkaata jechuudha. Kaayyoon irraa dargaggoonni keenya magaalaan Finfinnee keenya jedhaniiti faarsu. Garuu magaalaa Finfinnee keessa hin jiraachaa jirani itti fayyadamaa jiran. Kuni seenaa xuriidha. Seenaa xurii kana ni balleessina jechuudha. Dhaloonni kun seenaa xurii kana balleessa. Seenaa xurii kana akkamitti balleessa? Magaalaa Finfinnee keessatti galeet hojii hojjetaa, qaxarameet hojjetaa. Namni qaxaramuu barbaadu interpreneer ta'eet hojjeta magaalaa Finfinnee keessatti. Ijaarsa daandii baaburaa Awwaash Waldiyaa holqaawwan 10 qaxxaamuruu jalqabe. Ijaarsi daandii baaburaa Jibuutii Finfinnee kan jaarraa tokkoon dura ijaarame booda piroojektiiwwan ijaarsa daandiiwwanii baaburaa dursi kennameef gara hojiitti galamee keessaa tokko sarara Awwaashiin ta'uun Waldiyaan har'a gabaa dhaquun ni argama. Daandiin baaburaa kunis dheerinni kiiloomeetira 392 kan qabu yoo ta'u, marsaa lamaan ijaaramaa jira. Ijaarsi marsaa jalqabaa kan kiiloomeetira 270 dheeratu yoo ta'u Awwaashii hanga Kombolchaatti gaha. Marsaa lammaffaan kiiloomeetira 2000 kan dheeratu ammoo Kombolchaa hanga gabaa kan jirudha. Ijaarsi piroojektii kanaas marsaa lamatti kan qoodame sababa baajajni gahaan dhabameef akka ta'e hojii gaggeessaan piroojektichaa injiineer Abduu Kariim Muhammad BBC'tti himan. Ijaarsa daandii baaburaa kana raawwachuuf bara 2012 waliigaltee irra gahuun ijaarsi marsaa jalqabaa bara 2014 eegale. Kanaafis baajanni doolaara biiliyoona 1.235 ramadamuun injiinar Abduu Kariim dubbataniiru. Ijaarsi marsaa duraa kunis ammatti 1999 xumuramuun tajaajila eegaluuf dhiyeessii anniisaa eeggataa jiraachuutu himame. Ijaarsi piroojektii marsaa lammaffaan ammoo maallaqni harkifatee waan argameef dhiyeenya eegalee kanaan alatti sababii COVID-19 kan harkifate ta'ullee amma 1882 irra ga'uu himan. Saffisaan xumuruun tajaajila eegalchiisuuf hojjetamaa jiraatullee sababii dhiyeessii anniisaatiin harkifachuu malaa jennee yaaddofnaa jedhan injiineer Abduu Kariim. Taanzaaniyaan lammiilee Itoophiyaa biyya ishee keessatti hidhamanii jiran 1,700 biyyatti akka deebistuu wiixata beeksiste. Pirezidaantiin Taanzaaniyaa Joon Poombee Maaguufuuliin lammiilee Itoophiyaa mana hidhaa biyyattii keessa jiraniif araara kan taasisan wiixa pirezidaantiin Itoophiyaa Saahilewarq Zawudee simatan ture. Pirezidaantiin Saahilewarq Zawudee daawwannaa hojiif guyyaa 1 Taanzaaniyaa turan lammiileen Itoophiyaa 1,700 hundi isaanii karaa seeraan ala otoo Taanzaaniyaa seenuuf yaalanii ture kan qabamanii mana hidhaa seenan. Taanzaaniyaan godaantota karaa seeraan alaa gara Afrikaa kibbaatti darbaniif ulaa tokkodha. Haaluma walfakkaatuun waggoota lamman darban keessatti embaasiin Itoophiyaa Taanzaaniyaatti argamu lammiilee 3,100 ol ta'an hidhaa hiiksee gara biyyaatti deebisiisuun ragaan fuula waajjirichaa irraa ni mul'isa. Pirezidaantiin Taanzaaniyaa Maaguufuuliin yeroo pirezidaantii Saahilewarq simatan haasaa taasisaniin sababii walitti dhufeenya biyyoota lamman gidduu jirurraa kan ka'e lammiileen Itoophiyaa hidhaa jiran
bilisaan garabiyya saaniti akadeemaniif hayyamu keenya dubbat eeraa jedhan. Lammiileen Itoophiyaa waggoottan torban manneen hidhaa biyyattii keessa turan warra hiikaman keessaa kan argaman ta'uu himan. Itti dabaluunis daandiin qilleensaa Itoophiyaa cimaa ta'uunsaa eeruun xiyyaara Dreamline kan namoota 260 fe'uu danda'u xiyyaara Airbus tokko waliin ta'uun balaliin yeroo shanittiin hunda gara biyyaa deebisuu nan danda'aa jedha. Lammiileen kunneen gara biyyaa yoo deebi'an ijaarsa dinagdee biyya isaaniif gumaachuu akka danda'anillee dabaluun himan. Maqfuuliin hidhamtoota hunda fudhachuuf hanga dhufanitti kanneen har'a hidhamanii jiranillee akka gadi dhiifaman nan hayyama. Kun ammoo walitti dhufeenya gaariin biyyoota lamman gidduu jiru kan agarsiisudha jedhan pirezidaantiin Itoophiyaa Saahilewarq Zawudee. Gama isaaniitiin lammiileen Itoophiyaa Taanzaaniyaa keessatti hidhamanii jiran mootummaan biyyattii akka biyyatti deebi'an hayyamuu isaatti mootummaa Itoophiyaa ammoo lammiilee kanneen biyyatti deebisuudhaaf waan danda'ame maraa ni godha jedhan. Lammiileen Itoophiyaa mana hidhaa Taanzaaniyaa garaagaraa keessa jiran eeruun lammiilee kanaa bilisaan gadi dhiifamuun hayyamuun mootummaa biyyattii galateeffataniiru. Pirezidaant Saahilewarq embaasiin Itoophiyaa Dar es Salaamitti argamu muddee keessa fuula marsaariitii isaarratti akka beeksisetti daawwannaa mana sirreessaa kutaawwan bulchiinsa Taanzaaniyaa afuritti taasifameen taasiseen Itoophiyaanonni lakkoobsi isaanii 1,100 hidhaa akka jiran ibsee ture. Namoonni hidhaa jiran kunneen paartiiwwan arfan darban keessaa karaa seeraan alaa daangaa Taanzaaniyaa qaxxaamuranii seenuun poolisootaan qabamanii hidhaa ji'a 6 hanga waggaa 2 kan itti murtaa'e ta'uu dabalee ibseera embaasichi. Godaantonni seeraan alaa kunneen biyyicha kan dhufan godinaalee hadiyaa kan baataarraatii jedhameera. Sadarkaa 2ffaarratti ammoo kanneen godina Walaayittaa fi Allaabbaarraa dhufanii jiraachuu embaasichi marsaariitii isaarratti ibsee ture. Godaantonni hidhaman kunneen hundi isaanii dhiirota yommuu ta'an umuriin isaanii waggaa 14 hanga waggaa 47 gidduutti kan argamu ta'uu ibsameera. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun keenya ammaaf qabannee dhiyaannee kanneen turanii qophiileen Mo'aa TV afaan kan biroon itti fufuu turtii gaarii.